Yeroo konkolaataan deemu kuni programming godhameeti. Akkasuma yeroo pleenaan deemtanis pleenii isin deemtanii yookiin xayyaarri isin deemtanii kuni program godhame. San hunda bira darbee mana keessatti yeroo gamoo gurguddaa ol baatanillee liiftiin isin ol baatanii suni programming godhame. Tole teknolojii hunda duuba kan jiru programmingiidha jechuudha. Programming kun maali? Akkamitti program godhan? Wantoonni program godhaman kun immoo software fi hardware illee maali kan jedhu sagantaa har'aa kana keessatti bal'inaan software developer Boontuu Saalii waliin kan marii bal'aa taasisnu ta'a. So har'a gara gaafii fi deebii keenyatti deemna. Har'a gaafataa ta'eetiin si gaafadha jechuudha. Waa'ee programmingii irraa haasofna jechuudha. Mee programmingii yeroo hedduu wantoonni hundinuyyuu qajeelfama qabu jechuudha. Program jechuun qajeelfama waan tokkotu jechuudha walumaa galatti. Mee programmingiin kun keessattuu programming language ka software wal qabatan irraa haasofna jechuudha. So programming language kana mee akkamitti ibsita? Waan bareeda gisee baay'ee beektaa programming language ni jaama. Garuu maalii kajoo fundamentaalii isaadhaa beekuun ammoo baay'ee gaariidha. Programming language yeroo jennu at the end of the day language dha. Akkuma language nuti haasofnu nuti ta'ee garuu kuni language ka kompiitaraa fi ilma namaa jidduu kan walii galchu jecha. Maaliif maashinoonni kompiitaroonni afaan keenya hin beekan. Nuti ABCD keyboardii kana agarraa malee baay'ee isaan kan hin beekan jecha. Chippiin isaadha ka CPU'n kompiitara keessa jiru kuni ka hubatu 0 and 1 dha. Oromootu on and off dha jecha. Wanni inni beeku takkittiin inni beeku takkitti masan. Garuu ilmi namaa ammootu 0 and 1 fayyadamee barreessuu hin danda'u. Baayinarii jaamanii mitiiree baayinarii kana fayyadamee amma fakkeenyaaf boontuu jettee barreessuudhaaf ati baayinariidhaan 0011 jettee eessa haga eessatti barreessuu dandeessa jecha. So kanaamma hedduu ulfaata. So kanaafuu maal godharee waan wahii ka ilma namaatii fi kompiitara walii galchuu uumuu qabnaa ja'anii jecha. Programming language kun kan irratti uumame. So kanaafuu namaa fi kompiitara jidduu akka translatora jechuudha. Akka yookaan gisee afaan biraan beekne namni walii fi kan jira mitiire. So kanaafuu ilma namaatii fi kompiitaroota jidduu kan walii galchuu jecha. So ammaani akka thank you so much. Akka audience tokkotti ani kan hubadhe maali? Fakkeenyaaf akka nama gaaffii gaafateetti programming language kun walumaa galatti akka interpreterati jidduutti fayyada. Itti aansuudhaan immoo computer machine kamiyyuu microchip waan jedhamu qaba. Microchipin kun immoo kan computeroota keessa jiru jechuudha. Microchipin kun akka onnee yookiin immoo sammuu ilma namaa kana waan hunda kan dalagu microchipin kun maashinoota keessatti isa jechuudha. So isa kana hojii wayii hojjetuudhaaf microchipin kun wanta input itti godhame yookiin gara kompiitaraatti gara seene iddoo itti process ta'u jechuudha. CPU'n kan walumaa galatti akka hubadhutti brain of the computers. So walumaa galatti kompiitara keessatti ta'ee wantoota kam keessattiyyuu maashinni kuni lakkoofsa duwwaa fi tokko qofa hubataa jechuudha. Right? So wantummaan hundi isaa store ka ta'u lakkoofsa duwwaa fi tokko. Mee kana xiqqoo isii explain akka naa gooteef maaliifuu language programming language nuti irraa haasa'uuf deemnu kuni afaan namaa boontuu ka jedhu kana BONTU kana microchipii kana kaa'uudhaaf yookiin servera xiqqaas ta'uu danda'a guddaas ta'uu irra kaa'uudhaaf gara duwwaa fi tokkotti jijjiiruu qabacha translate gochuu qaba jechuudha. Kompiitarri akka hubatu maal akka jiraartu. Mee kana irratti xiqqoo akka bal'ina naa gootu. Kuni maal si fakkaatee amma programming language fi interpreterii kan amma jidduu kanallee waan biraatu jira beekika. Maaliif programming languagein akka namni barreessee kompiitara kana walii galuu danda'u. Kompiitarri amma fakkeenyaaf kompiitarri kun bar yoo si dura taa'ee qafoodha. Hagaati waan wahii akka godhu itti himtuutti inni ofiin godhu. Sa fakkeenyaaf amma takkaa fi takka yoo walitti eda'uu barbaadde ati deemtee takka eda'uu takkaa jettee barreessuu qabda. Akka inni deebisan si deebisuuf jecha maaliif. So kanaafuu kuni ammootu programming language warri jaaman kuni namootu akka namni fakkeenyaaf language kana baratteeti. Language kana bartee afaan kompiitaraa kana bartee aliif baay'attee akkuma language kamuu bartutti barteeti ati afaan beektu kanaan kan amma bartee language kanaan barreessita. Kuni amma compile fi amma fakkeenyaaf gosa lamatu jira as birattee jecha.
Programming language gosoota lamatu jira. Compiled programming language fi interpreted programming language warra jedhaman jecha. So kunniin amma bakka amma jettee kanatti warra dhufu. Maal godhani? Ani afaan language amma baradhe kanaan barreessaa. Garuu maashinni behind the scene maal godha? Kanatti interpret godha gara duwwaa fi unii kanatti jecha. Compile fi interpretediin kunniin jecha. Kanniintu jijjiira. Jijjiireeti kanam jijjiira karaa afaan binariitti jijjiira jecha. Machine language jedhamanii mitire warra afaan machine language jedhaman kanatti jijjiiraniiti karasitti garuu at the end of the day kan wanni CPU irra taa'u yookaan immoo microchip sanirra bakka gahu san kami duwwaa fi takkaa kanniin jecha. So jidduu kanatti illee amma maaltu jira? Interpret godhuutu jira jecha. Argitee? So kanaafuu programming language din baay'eetu jira amma yeroo ammaa kana keessattuu addunyaarra kanneen keessaa mootu ka duraanii warroota akka assembly warra jaaman warra jalqabaa jechuudha. Sanniin amma assembly warra jaaman kuni warra compiled warra jaaman jecha. Maali compiled jechuun maali? Interpreted jechuun maali? Hejoo yoo itti dhufnu ta'e mootu tokkoffaa irratti compile warri jaaman guutuutti barreessitaa jalqaba jechuudha. Koodii kana waan tokko amma fakkeenya program gochuu barbaadde yookaan calculator ta'uu danda'a yookaan waan wahii jecha. So amma gootu kana guutuutti barreessiteeti san booda yeroo ati wanti gochuudhaaf ran gochuudhaaf deemtu bakka takkatti jijjiirama jechaa kun. Warra duraaniiti kun ammoo. Interpreted warri jama warri amma kunniin akka JavaScript akka Python kunniin akka Ruby kunniin faan ammoo line by line adadaati barreessaa deemtuuni interpret gochaa deeman. Line jalqabaa gidatti barreessite interpret taha kalammadaatti tartaa line by line automatically warri interpreted taha deeman kunniin ammoo warra amma kanniin ka interpreted programming languages warroota jaaman kanniin jechuudha. So actually gara programming language itti you gadi deeply naaseenutti jirta. Thank you. San boodarra haala baay'ee gaariidhaan kan itti dhufnu ta'a. Amma wanti irratti argamnu walumaa galatti programming language kuni wantoonni barbaachisee fi serveriin iddoon itti daataan keenya process itti ta'u sun iddoon itti cook ta'u suni daataan keenya suni wanta input goone yookiin immoo wanta nuti ajaja nuti gaafanne tokko isa sana nu deebisuudhaaf daddafiidhaani iddoon itti process ta'u suni wanta nuti ajaja itti kennamu hundaayyuu 0 and 1 itti deebisee afaan sanii maal akka nuti jechaani jiru ajaja akkamii akka nuti itti kennaa jiru maal akka irraa barbaanne koompitara kan beeku saniini jechuudha. So nuti mootiyyuu waan sana 0 and 1 dhaan waan hunda barreessine fakkeenyaaf boontu kan jennu irraa kaasni suni 0001111000111 jenneeti boontu jenneetiin koompitara wanti jechuudhaaf hubachiisuudhaaf nuti akkasi kan hunda barreessuu qabna jecha. So wantoota kanniin hambisuudhaaf programming language kan uumamaniitiin akkaataa nuti itti dubbanna afaan nuti normally ABCD haasofnu kanaan gaafa nuti input itti goonu data keenya sana akka process nu godhuuf computer 0 and 1 itti jiruuf jecha. Walumaa galatti akkuma afaan Ingiliffaa akkuma China akkuma Russia afaan Oromoo Amharic whatever. So akkuma afaanota kanniini afaanota koompitara fi nama walii galchu jechuudha walumaa galatti. Waan akka Python, JavaScript, C#, C++ wantoota hedduu itti deemna. Maaliif kiin kana akkanatti koo ibsuutiin jira akka audiensiin keenya sirriitti hubannoo argataniif jechuudha fundamentaalii isaa. Kanaaf yoo gama gara dhimma keenyaatti itti deebinu mee walumaa galatti yoo kan programming language kana ta'an ta'e wanti isaan hojjetan yoo kana ta'an ta'e fakkeenya programming language kamtu jira. Ammallee pointiin tiyya guddaan kasi gaafachuu barbaadu tokko namni programmera ta'u tokko programming language hundaa barachuu qabamoo programming language kan immoo maal irratti hundaa kan jedhu wal qabsiisitii gaafii kamiin adeemsi. Programming language dhan baay'eetu jira. Tokko lama yoo osoo hin ta'in hedduutu jira. Sanniin keessaa mootu fakkeenyaaf akkuma C kaasee assembly C#, C families warra jedhamantu jira. C#, C++ fi C jechuudha. Kunniin warra akka Microsoftiti. Biraamoo Javaadha. Java jira. JavaScriptitu jira. Java fi JavaScriptiin lameenuu waan adda addaati jecha. Maqaan isaanii yeroo baay'ee beektan nama confuse nama godha akka waan tokkotti kan namoota yaadutu jira. Javaanis adda ka of danda'e JavaScriptiinis adda ka of danda'e jecha.
So kan biraa immoo Ruubii jaamutu jira, Go jira, Python jira kan yeroo ammaadhaa addunyaa irratti populaarii ta'e kana fa'aa jechaadha. So kuni ni jiran baay'eedha kanaan alatti illee kan jiru jecha. So kunniin amma yeroo ammaa kana fakkeenyaaf PHP ka WordPress ittiin dalagnu kana jecha. So kanniin jecha warri jiru kunniin hundinuu goolii mataa isaa qaban. Akkasuma kunis Programming Language dhaan kunis goolii irratti uumaman kaayyoo irratti uumaman qaban jecha. Hundi isaaniitu waan of danda'e rakkina of danda'e furuu wanti isaan irratti uumaman hundinuu adda adda jecha. So kanaafuu kanniin keessaa yoo kan laalute ammoo maal dalagan kan jiru jecha yoo kan laalute warroonni duraanii kanneen akka assembly kanneen akka C++ kunniin maal godhanii hardware irratti dalagan. IoT irratti especially jecha hardware kanneen hojjechuudhaaf jecha kan dalagaman kan biraa mootu kanneen akka Java fa'aadha. Java fi C# fa'aa mootu mobile application Android dha fakkeenyaaf yeroo baay'ee kan ittiin dalagnu Java dha jecha. No, C# namootu desktop application dhaan desktop fa'aa sisteemota adda addaa fa'aa kanneen fa'aa irratti dalagna. Kan biraa mootu JavaScript fi Python dha warra ammaa kanneen jechuudha. Kanneen akka web app adda addaa application mobile application kanneen native warra jaaman Android fis akkasumas Apple fis kan ittiin dalagaman Python AI irratti machine language irratti akkasumas data analytics irratti kan dalagan jecha. So kanaafuu kaayyoon isaaniidha. Hedduu galatoomii actually wanti dan programming language kunniin hedduutu jira. So laakoinee liftuu hin dandeenyu jechuudha. Maaliifuu walumaa galatti programming language kanneen baratan jechuun isa kanaan direct akkuma baratan sanatti rakkina furan jechuu osoo hin taane ofii isaaniitti hiikkatan. Fakkeenyaaf wanti baratamu fakkeenyaaf programming language keessatti yeroo baay'ee kana itti dabalee bira darbuu fi fakkeenyaaf wanti baratamu waan akka sintaksii garagaraa ruuliidhaan isaa koondishiniidhaan isaa walumaa galatti akkaataa afaan wanta sanaa fayyadamtee kompiitaratti ajajoota garagaraa kennuudhaan siistama barbaadde hojjechuudhaa fi seerota mataa isaanii qabachaa guutuun kunniin isaanii martuu garagara. Fakkeenyaaf kan maqaa walitti dhiyaatu akka Java fi JavaScript ati kaas ta'eyyuu akkaataa itti ka'umsaa akkaataa itti xumuraa koondishinii garagaraa akkaataa itti barreeffama walumaa galatti akkaataa piroogiraamii ittiin godhamu yookiin qajeelfamni itti hojjetamu sana garagarummaa qabaa jechuudha. So kanatti dabalataan immoo wanta akka ati kaastuu barbaadu tokko jira. Innis maali? Fakkeenyaaf wantoonni akka dheerinaa, gabaabinaa, bal'inaa kunniin fakkeenyaaf gaafa maatisii barannu width isaa 2.5 height 1.3 maal yoo kana akka ta'u ta'e dheerinni bal'inni maaliin kunniin kan ittiin dimension godhan kuni kan nuti barataa jirru suni yookiin kan nuti barannu suni fakkeenya malee gaafa waa hojjennu nuti siistama hojjechuu barbaannu sana rakkina siistama furuu barbaannu sana afaan piroograamingii sana fayyadamuudhaan siistama barbaannu sana fakkeenyaaf gubbaan isaa meetira 2 haadheeratu yoo ta'e akkaataan itti baratti meetira 1 jettee yoo barattu ta'e siistama mataa keettee hojjetuudhaaf meetira 1 jettee barreessuu hin qabdu meetira 2 si barbaachisa. Kanaaf meetira akkaataa isinitti hojjette wanni ati bareetu seerota ittiin hojjetan. Akkasuma wantoota waan saniif specific ta'e qofa baratta malee programming language baratteef illee akkuma baratte saniif fuutee paste gochuu hin dandeettu akka copy paste. So akkaataa itti baratte seera sanarratti hundooytee ati mootiyyuu jechoota mataa keetii siistama mataa keetii wanta hundinuu kan hojjetu haala saniini kana akka itti siibseetiin bira darbu fi keessatti dabalee. Barrii walii irratti languagein kamuu maal qaba vocabulary qaba grammar qaba kanuma baratte jechuudha syntaxi. So kana tuqeessiin si bira darbaa gaafii kaasuun barbaada inni programming languagein kunniin fakkeenyonni isaa fakkeenyaaf real world waan faansi miti wantuma nuti hubachuu dandeenyu. Keessattuu maashinoota kan hojjetan kan nuti hin beekne programming language barachuun atiin siistama weebii fi application yookiin website fi application qofa hojjetachuu miti. Programming language website fi application hojjetu ka ati barattu specifically jira. Akkasuma mootiyyuu ka hardware ittiin hojjetu yookiin maashinoota adda addaa ittiin hojjetu jira. Fakkeenyaaf ani hedduu duraan kan ajaa'ibaa ture tokko liftii ture osoo gara teknooloojiitti seeniin liftiin kun akkamitti yeroo ani 9 tuqu yeroo ani 10 tuqu akkamitti achi bira naan gaha ka jedhu duraanumaa baay'ee gaafii natti ture. So
wantoonni hardware keessa hojjetaman even kunniin iyyuu programming hojjetaman jechuudha. Mee fakkeenyota programming keessa jiran naaf ibsiti. Inni kun immoo iyyuu programming kan fayyadamee hojjetame kan jedhu illee fakkeenyota gabaabaa waliin. Baay'ee fakkeenya gaarii kaastee wanta baay'ee maal jaama beektaa? Keessattuu elevaatorii liftiin jechuudha. Safest teknolojii warra jaamu keessaa. Maaliif seeraan warra dalagamee seef tahee akkaataa namni barbaadutti bakka namni barbaadu nuti amma akka 19 kana laaltaa malee barfooqiidhaan guguddaan asansiira ka baay'ina meeqa fayyadamtu mantu jira. So kunniin yeroo laaltu kama dhugaa si ajaa'iba jecha. Yeroo gara gaafii keetiitti yeroo as deebi'amoota gara liftiitti deebina. Amma fakkeenyaaf programming language gosoota baay'ee qaban. Kanneen akka low level warra jaamantu jira, mid level warra jaamantu jira, high level warroota jaamantu jira jecha. So low level warri jaaman warra amma jettu kana maashinoota agartee amma fakkeenyuma kan keetti irratti yoo kasii deemutti amma fakkeenyaaf liftii irratti fakkeenyaaf fudhannee low levelii kun liftii irratti eessa biratti dalaga. Mootora liftii ka gubbaarraa haada kana yeroo namni asii tuqe haada san akka inni harkisu kaasu kan agartee mootora sana jecha mootora gubbaarra jiru injiinii isaa kana control ka godhu warra low level jaamu kanneen akka assembly fi C kanneen jecha. So kunniin maal jaamanii low level jaaman. Kanneen akka C fi C sharp C fi C++ fi assembly dha jecha sadeen kanneen amma warra hardware kanneen warroota injiinii faa isaantu dalagaa ka even makiinaa irratti illee yookaan fudhatu ta'e injiinii mootora makiinaadhaa warra dalagu warra sossoosu jecha akka inni sossoo ka godhan sun yeroo namni asii batanii wayii gizeetti tuuxee baroonni sun akka ka'u mootorri sun ka'uu qabaa mitiire mootora san irratti kan dalaga warra kanneen jecha warra low level warra jaamu kanneen. Kunniin hardiidhaa barachuufis warra ulfaatu warra duraaniitii waan ta'aniif maashinoota faaktorii adda addaa keessatti illee kan dalagu jira kanneen. Innaa ammallee barachuufillee baay'ee ulfaatan baay'isanii yeroo sitti fudhata jechaa barachuudhaaf. Garuu barachuun numa danda'ama. No, ni danda'ama. Ulfaataa gaafa jennu audiensii kenna maaltu keessatti wanni hin danda'amne uumamu. So numa danda'ama. Kanneen birootiin yeroo madaalchistu ulfaataa jedhama. Malee hojjetamuu hin danda'amu jechuu miti. Maaliif beektaa ulfaataa ka jaamuuf fakkeenyaaf amma Python yookaan mootu JavaScript yoo fudhatte high level kanneen yoo fudhatte fakkeenyaaf jecha takka hello jecha jettu interpret gootee yookaan output isaadhaa baasuudhaaf laayinii takka ufa barreessita. Fakkeenyaaf Python irratti print jettee parenthesis quotation gootee baasta jecha. Akkasuma JavaScript illee console.log jettee tuma baastaa mitire. Kanneen irratti ammootu assembly fi C kana irratti ammootu laayinii 7-8 barreessita. Takkitti masan qofa baasuudhaaf jecha takkitti san baasuudhaaf. Maashinni jecha takkitti fakkeenyaaf hello jedhu kan akka baasuuf wanti nati seerri ati wanti nati sintaksii wanti ati barreessitu suni baay'ee laayiniin ati barreessitu hedduu guddaadha saniif ni ulfaata jaama malee wanta hin baratamne yookaan wanta ittiin gahamne miti addeen dhabdadee naumaatu dalage kanallee. So kanaafuu warri kunniin kan maashinoota injiinoota faaktorii keessatti kan ittiin dalagan kun warra low level warroota jaaman kanneen jecha. Kan biraa mootu mid level warra jaamantu jira. Mid leveliin kunniin at the same time hardware irratti illee software irratti illee jidduu kanatti warra wal qabsiisu jecha. Fakkeenya elevator irratti yoo kasii deebuuti amma fakkeenya programming language dhaan kunniin baay'ee tokko waa hundan daleedu beeki amma argatee ammas biratti low levelii fayyadamtee injiinii uumtaa argatee mid levelii fayyadamteeti amma yeroo ati asii batanii tuuxuu akka achi mootora san kaasu ka gootu amma fakkeenya warra mid levelii kana fayyadam. Mid levelii keessaa mootu Java jira, Python jira, Rubytu jira. Kunniin amma warra mid level warra jaamanii jira. So C sharp faa jecha. So mid levelii kunniin warra hardwareidhaanis xiqqoo wal qabatan softwareidhaanis jidduu kana keessatti warra jiru kunniin warra mid level jaaman jecha. Yeroo ati achi maashinni sun akka ka'uuf asii mootu batanii wayii tuquu qabdaa mitire amma fakkeenyaaf programming humnumaan kanuma. Program layeriidhaan deema laala argite layer by layer akkamitti kuni mootora kaasaa sanbooda mootu warri mid level jaaman kunniin ammootu jidduu kana keessatti yeroo asii software tuqamee jira hardware keejee kaasa jecha. Walumaan guddaan isaatu innumti mataan isaatiyyuu injiinii yookiin mootora ta'ee osoo hin taane programming language kuni
motorri suni makaanikaalii fiizikaalii wantoonni teeknikaalii walitti xaxamee dalagamee jiru suni akka sosso'eetiin iddoo hiititti mootu akka dhaabbatu programming language kanaan fakkeenyaaf yeroo 10ffaatu itoo yookiin 9ffaatu itoo deemeetiin liiftiin bakka 10ffaa sanitti siin dhaabbachuudhaaf waan kana Programit wante keessa jiracha maashina xiqqoo program taateetiin keessa teessu jira. Maashinni kun immoo injiinii sanaaf ajaja kenna jechuudha. Walumaa galatti program jechuun kana injiinii yookiin motora liftii sanaatiif ajaja kenna. Inni sun immoo isa kanatu C++ fi C dha jechuudha wantoonni waan kana hojjetu. So thank you xiqqoo DP dha waan ta'eef. Kan biraas maalitti siifita high level dha jennee miti sadaffaan sadafee sadii jira bara. High level kunniin namoota mostly maal dalaganii interface dalagan. Warra fuula duratti arginu kanneen jecha. So amma fakkeenyaaf batanii dhantu jira miti akka 2-3-4 jettee warroota kenniin ka jidduu kanatti walitti qabu mid level yeroo ta'u kan nuti asiitu kun ammoo kan dalagan warra high level jedhaman kanneen jecha kan JavaScript C# Python fi kanneen akkasii. Kuniin walumaa galatti warra high level warroota jedhamuu fi barachuudhaaf isaan tokko wanti isaa salphatee xiqqoo fooyya'ee jechuu akkaataa duraaniirra still wanti dhan gurguddaa kan sochoosu warrootuma duraanii saniin jechuudha wani malee level ulfaataa kanneeni even kunniin weebiyyuu yeroo hojjetan fakkeenyaaf Java maaliin kunniin gaafa weebii hojjetu weebiin Java faan hojjetamee fi weebiin amma fakkeenyaaf Python faan hojjetamee iyyuu tokko miti saffisa irratti fakkeenyaaf bakka iddoo internetiin baay'ee hin jirre fakkeenyaaf weebsaayitiin yookiin appilikeeshiniin wanti kanaan hojjetame fa'a iddoo neetworkiin yookiin internetiin sirriitti hin hojjenne iyyuu akka ima hojjetu fa'a taasisaa even offline siistemoota adda addaallee so anyways xiqqoo kun DP dha keessattuu mootii waa'ee web development fi akkasumas application development dhaan wal qabsiisee waa yeroo ammaa kana jiru keessattuu software irratti kan hundaa'ee softweerii keessattuu interfeesii kanneen wantoota mul'atu wantoota tuqamu waan iskiriin irratti tuqamu kanneen jechaadha baay'inaan kan amma namoonni kenna hedduunis barataa jiranii akkasuma even yurstek akaadaamii keessatti illee kan barataa jiran jechuudha. Asumaan iyyuu osuma jennu kabajamtootaa fi daawwattoota keenya kuni yurstek poodkaastidha kan isin daawwachaa jirtanii. Yurstek dhaabbata teeknoloojii soofteeraa yeroo ta'u yurstek poodkaastii akkasuma yurstek akaadaamii fi yurstek soofteer soluushinii kan kennudha. Kanneen keessaa yurstek akaadaamiin dhaabbata yurstek jalatti kan hundaa'e dhaabbata barnoota teeknoloojii afaan oromootiin koorsiidhaan qophaa'oo onlaayinaa qopheessuudhaan kan barnoota barsiisuudha jechuudha. So barnoota kanas barattoonni hedduunis baratanii itti baay'ee gammadoodha jechuudha. Kottaa isinis afaan oromootiin barnootaalee teeknoloojii adda addaa fakkeenyaaf teeknoloojii amma akka irraa haasaa jirru kana waa'ee Python programming akkamitti akka Pythonii hojjetan akkamitti akka AI amma kana duuba kan jiru Pythonii kana barachuu dandeessanii akkasuma immoo web development barachuu dandeessanii app development barachuu dandeessanii kunniin hundi afaan keessanii osoo isin rakkisin nu bira barachuu dandeessanii dabalataan illee barnootilee biraa dabaluu dandeessa. Kanneen akka barnootileen biraa kan yurstek akaadaamii irratti kennan kanneen akka digital marketing yeroo digitaalaati waan qabdan akkamitti karaa digitaalaa fidanii beeksifatan kan jiru akkasumas basic computer basicii computeruma kanaayyuu akkamitti akkamitti barraa computer akkamitti qamarraa waan jirurraa eegalee computer basicii illee ni jira akkasumas English for beginners koorsii afaan Ingiliffaa barachuunis ni jira. Kanaaf yurstek akaadaamii irra yoo dhuftan koorsiilee teeknoloojiidhaan wal qabatan baay'ee argattu jechuudha. So kanaafuu karaa yurstek kottaa. Thank you. So mee fuul isaa web development kana keessatti afaan kam fayyadamta reesin afaan programming language kana keessa kan barsiista? JavaScript. Okay, JavaScript dha jechuudha. JavaScript maali yeroo ammaa kana wantoota baay'ee irratti kan dalagaa jiru. Ni high level dha warroota high level keessa jira. Barachuufis sagasuunda waan ulfaatu miti at the same time ammoo waan baay'ee dalagaa even amma AI irratti illee IoT irratti illee hunda dalaguu eegalee jira jecha baay'ee popularity hee jira yeroo ammaa tana JavaScriptiin. So kanaafuu kan nuti fayyadnus JavaScriptidha. Maaliif JavaScript fayyadamna yookaan jiruuti ammoo
web dalagaa, websaayitii ittiin daleeda, web aappii ittiin daleeda, appilikeeshinii ittiin daleeda, mobile appilikeeshinii jechuudha. Laanguweejii tokkitti fayyadamtee frontindii daleeda, websaayitii jechuudha. Baakindii isaallee ni daleeda, Node.js-dhaan laanguweejii takkitti barattisanii na jecha argite. So as deebitee ammootu React Native waan jaamutu jira. React Nativein kun cross platformidha. Cross platform jechuun ammootu mobile appilikeeshinii ka Androiditis ka iPhoneitis ka dalagu jecha. So kanaafu language JavaScript kana fayyadamuudha. React Native frameworkidha. San irratti fayyadamtee application mobileatis ka akka Androiditis akkasumas kan iPhoneitis dalaguu dandeessa jecha. So kanaafu nuti sanuma wal qabsiisneeti. JavaScript baay'ee bal'aadha. Afaan baay'ee bal'aadha. Wantoota hedduu karaa hedduutti customize godhamee akkasuma mootiyyuu library hedduu fayyadamuudhaan kan even cross platformii hundeetti dalagu jechuun wanti miti jechuudha sigalee. Kanaaf waan hedduu bareedaa asumaaniyyuu dhuftaniitiin Yursek Academy irratti akka afaan Oromootiin baratan isinii dhaamna gara golabbiitti yoo deemne baay'ee bareedaa maaliif jennanii programming language kanneen haasofnee irraa fixuu hin dandeenyu. Kanaaf maybe sagantaadhaan haala kanaan kan walitti deebinu ta'a kanarraa ilaalaa turre waa'ee programming language ti. Mee programming language kana osoo hin xumuriin duratti even wantoota biraa keessatti fakkeenyaaf wantoota akka makiinaa keessatti wantoota akka pleenii keessatti. So wantummaan lafarra socho'u argitan kun guutuun isaa programming language. Even wanti ka hospitaala keessa hospitaala keessatti maashinoonni adda addaa kan isin argitan kuni warri diagnosis nama godhu kuni kaniin maan dalagaa programming language kanaan hojjetan jechuudha. Maaliif hardwarein yoo ni dalagama malee bar yoo programming language dhan kanniin hin programming godhamin just qafoodha. Qafuma si dura taa'u garuu programming language dhan adda addaa kanneen fayyadamuudhaan customize godhanii maashinoonni nuti itti fayyadamnu yeroo ammaan tana mana keenya keessa jiran alatti ittiin deemnu bakka hunda jiran hospitaal bakka hunda faabrikaadhaan adda addaa keessa jiran kunniin hundinuu kanumaan dalagamaa jecha programming language dhaan program godhanii specific hojii barbaadaman saniif dalagamaniiti kan ittiin fayyadamaa jiru addunyaan yeroo ammaan tana waa hunda kan ittiin godhaa jirtu kunniin. So waan baay'ee interest nama godhuudha programming language wanti hunda keessa jira jechuudha. Walumaa galatti programmingin kuni akkuma jenne softwareetu garagaraa kan hardwareef kan softwareef kan interface garagaraa ijaaran kunniin hundiniyyuu walumaa galatti teknolojii wanumaan jedhamayyuu onneen teknolojiidha programming language adda addaa kan jechuudha. Misaala adda addaa kan uummanni walii gadhiisaa jiran kanneen programming language malee miti kanneen milkaa'uu danda'u. Maaliif software isa ittiin control godhani software navigate godhanii bakka barbaadan san dhahuu danda'an kunniin hundiniyyuu programming language kanneen of keessaa qabachaa like in everything televiziyoonayyu waa hunda amma kaasnee xumuruu hin dandeenyu waa hundi YouTube irratti nu ilaalaa jiran Facebook irratti nu ilaalaa kunniin programming language hojjetan. So waa hunda kaasuu dandeenya. Kanaafiyyuu barnoota teknolojiitti kootaa baradhaa even Yursek matiyyuu barachuu baatanii wantoota adda addaa sadarkaalee jirtan hundumarratti barnoota teknolojii baratuun keessattuu dhaloota dhufuuf ani filannoo osoo hin taane dirqama jedheetiin yaada keessattuu namoota milkaa'uu barbaadanii fi so sagantaa kenna I think asumarratti haa goolabnu yoo inni itti dabaltu jira. Kanumatti jabeessuu fi waan biraa osoo ta'in yeroon irra jirru yeroo teknolojiiti kan itti deemaa jirru ammoo more teknolojiidha. Sigalee so kanaafuu generationiin keenyas generationiin kana booda dhufus teknolojiitti madaqee teknolojii barachuun akkumaatu kaastee optionii osoo hin ta'in optionalii osoo hin ta'in dirqamatti namni baratee itti fayyadama danda'u uumuu danda'u rakkinoota ittiin furuu danda'u kanneen irratti akka dirqamaatti fudhannee osoo itti yaadne osoo barannee waa hunda keessa namnummaan fiildii kamirraayyuu jiru baratee ittiin milkaa'uu waan danda'u. Maaliif achi deemaa jirra waan ta'eef jechuudha. Addunyaan already deemtee jirti nuti xiqqoo duubatti hafee malee jechuudha. So kanaafuu haa barannu ittiin haa guddannu kan jiru itti dabaluu barbaada. Thank you so much. Har'a waa'ee programming language irratti sagantaan nuti qabanne kana fakkaata. Kana haasa'anis keessaa bahuu hin danda'u waan ta'eef sagantaalee kana fakkaatanii kan walitti deebinu ta'a. Hamma xumura sagantaa kanaatti waan waliin turtaniif hedduu galatoomaa isin jechaa chaanaalii keenya subscribe
share, comment, like gochuu hin dagatinaa isin jechuun barbaanna. Nagaan nu tura.